Habashiin biyya kana kenneen jedhe. Hayyee. Habash kun asumarra taa'ee Kuus dhale asirratti. Haya. Kuus kuni as taa'ee biyya abbaa isaa irra taa'ee ilmaan sadii dhale. Haya. Agaw, Haya. Noobaan, Haya. Dankalii, Haya. Affar Ormijoo kana. Haya. Sadeen kana dhale. Kuush. Hayyee. Sadeen kuni Noobaan asuma qabate. Hayyee. Agaw biyya amma Maqalee san qabate. Hayyee. Affar Ormijaan kun kaa Dankalii isaanii Finfinnee irraa hanga Jabuutiitti adda ciranii akkasii qabate. Haya. Akkasii hiratan. Haya. Noobaan asumarra taa'eeti Battaan dhale asirratti. Hayyee. Battaan asumarra taa'ee Oromticha dhale. Haya. Akkasiin biyyata Oromoo jira Finnee cufadhu jette. Hayyee. Akkasitti dhufe gaa'ee achi dhalatee abbaan biyyaa akkasiin isa ta'ee jenna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maashaa Allah, xiqqoo Oromticharraa Eh? Oromticharraa xiqqoo namti beektu. Maal? Hortee Oromoodha. Oromoo Battaan, Battaan Noobaan, Noobaan Kuush, Kuush Habash, Habash Haam, Haam bin Nuh. Achi gala. Achirraa dhufanii jechuudha. Hayyee. Amma Ayyee, ta Oromoodha, fakkeenyaaf hortee Oromoodha ilmaan isaa jechuudha. Ilmaan sun dheertu harma gadii bara. Xiqqishoo hanga dandeesse hanguma karaa xiqqoo. Haaya maal jette? Oromoon lama dhaleemi. Kuni Oromoon kuni Bareettoo fi lama Booranaa. Booranaa fi Bareentoo hortee Oromoo. Lama dhale. Lamaan kana dhale. Lameen kana Dhiirti lama, dharaan sadii. Hayyee. Booranaa Bareento, Booranni guddaa, Bareento xiqqaa. Isaan lamaan kanaa fi dhalaa sadii dhale. Hayyee. Oromtichi caalsun. Ayyee. Mariilee fi Ayyee. Bilillee fi Booso. Ayyee. Boosoon suni Boosaasoo qabdi. Boosaasoo qabrii si ammaa ishee jirti. Boosoosoo wanni jedhan kuni Boosaasoo jechuun biyya Boosooti. Ayyee. Ishee achi galte. Bililleen ammoo Jarman heerumtee fi Jarman horteen irri guddoodha ama ilmaan Bilillee hortee Bililleeti. Jarman. Hayyee. Jarman horuu hammattuu fi irra hedduun ilmaan hortee Bilillee irraa argamee keessa guddatu. Ayyee. Mariilleen sunis kanuma martii kana heerumteen si'a biyya arma jirti isiin. Eessa heerumte? Akkana fakkaatutti kana hin gaafanne illee nama ni hin dhabe. Haya. Martii bakka jaantaan na fakkaatu waan arma osoo kana. Ayyee. Marti wanni jiru kun martinuu ilmaan mariilee jechuudha fakkaata. Isiin gamana gortee, jarri lamaan ammoo akkasitti ala bahe. Hayyee. Haaya, Boorannaan ol deebi'e. Booranni garjalaa kana qaba. Ayyee. Booranni ilmaan meeqa? Meeqa qaba? Ilmaan sagal qaba. Haa. Bareentoo ilmaan torba qaba. Ayyee. Tana barbaanna. Saylan Booranaa Ayyee. Daacee takka, Haa. Goree lama, Haa. Gurraa sadii, Ayyee. Callabbaa afur, Ayyee. Goofaa shan, Ayyee. Giriirraa jaha, Ayyee. Wallaggaa torba, Ayyee. Garrii saddeet, Ayyee. Walaabu sagal. Saylan Booranaati. Maashaa. Karrayyuu takka, Dhummuugaa lama, Morowwaa sadii, Humbanna afur, Tuulama shan, Urgajiillee jaha, Manca torba, torban Bareentoo. Hangafni Karrayyuu quxusuun Manca. Warri Hawaashee olii Macca jedha. Nuti immoo Manca jennaan. Ayyee. Akkana jarri kana warra. Sah. Torban Bareentoo Haa. Saylan Booranaa jennaan. Akkas. Ayyee, mee kutaa Bareentoo keessaa xiqqoo. Eh? Haa, sagalan torban Booranaa keessaa xiqqishoo mee ammaas. Hortee isaanii. Torban Bareentoo. Saylan Booranaa. Haa. Saylan Booranaa bar. Daacee takka, Goree lama, Gurraa sadii, Callabbaa afur, Goofaa shan, Giriirraa jaha, Wallaggaa torba, Garrii saddeet, Walaabu sagal jenna. Saylan Booranaa hangas. Karrayyuu takka, Dhummuugaa lama, Morowwaa sadii, Kumbanna afur, Tuulama shan, Urgajiillee jaha, Mancatti torba. Torban Bareentoo. Akkana horame jarri. Ayyee mee. Maashaa Allah. Nuti immoo ilmaan Bareentooti. Ilmaan Bareentoo keessaa mee Maal? ani fakkeenyaaf. Maal feeta? Sanyii tam feeta Bareentoo keessaa? Eh? Tam feeta? Fakkeenyaaf mee haala. Ala 12. Ala 12. Hayyee. Haya. 12. 12 ala. 12 ala. Sadeen fadis jedhaniiti. Saddeettan gaaraa jedhanii gaara mul'ataa jedhanii jira. Hayyee. Maal jenne? Saddeettan. Saddeettan gaara. Sadeen fadisii. Sadeen fadis hogguu jenne Gutayyuu fi Hayyee. Buubbuu fi Hayyee. Biiram. Tokkicha diidaa jenne abbaadhu. Diida abbaadhoo alaan jedhani. Ee jedhanii. Abbaadhu diida ifuma qaba. Afurii waliin. Ee. Saddeettan gaara mul'ataa jenneen. Hayyee. Abba hitaak nuunnu lama. Kaako sadii. Ere afur. Galaan shan. Goollo jaha. Meettaa torba. Hayyee. Arroojii saddeet. Saddeettan gaaraa. Mee fakkeenyaaf ati yoo fakkeenyaaf amma kee kan Ani saddeettan bareentoo keessaati kami. Bishaan qabbanaa. Torban bareentoo keessa. Lakki ani isaan qabbanaa hin dhufu. Maal jette? Torban bareentoo keessa. Ati karaa kami? Ani alaasan. Alaami. Ayyee maashaa Allah. Lakki amma maan dhugoodhi. Amma waan fedhe. Homaan fedhe. Yoo qabaatte buna niin fedha yoo qabaatte. Buna. Buna yoo fincaan tokko qabaatte niin fedha. Bakka adeem kubbaayyaa san fuudhi. Bakka arraabni gaamu waan itti nu yaadu ni qabda. Ha? Arraabni gaamu waan itti nu yaadu ni qabda. Achi mana Wanni waan dhumtii miti ga'e hamma seedda. Arraabna gaame. Ayyaa yeroo biraa walitti Inni guyyaa deebinee. tokko wayii kitaaba fitanii. Ee hin bitan hin bitan dhugaadha. Nutti toltee quufuu Kana dadhabnee. haffazadhu Ee waan sirraa ta'e madditee bita. Bakka achi deebine. Ammas. Maashaallah umrii nu dheeradhu. Ha? Boru san. Taajira boru nu deebiste. Ee Amma hafuura umrii baafadha. dheertu si haa Taate.